Haa ga'u nagaan koo bakka ati jirtutti harmee koo ishee baadiyyaa magariisa biyyaa gadi fagoo qe'ee dhugumaa jaldeessatti kan argamtuuf akkam jirta deessee koo fayyaa keetii? Ani galata Rabbii nagaa kooti. Si yaadee karaan ittiin dhufee si arguu dhabuu koottu namummaa koo gadi na xuuxi malee harmee koo ati motora ani ittiin deemu koochoo ani ittiin balali'u waan taateef fagaachuu dhiisee utuun du'ee garaa dachee keessa gadi fagaadheeyyuu sin dagadhu. Waadaadhaan manaa wannan ba'eef utuun deemuu utuu aduun na jalaa lixxees karaan deemu natti argamuu dides yoo natti dukkanaa'es kaayyoo koof waadaa kee baadheen achuma ciisee barii eeggadha malee fiigee sokkuuf jedhee imaanaa kee hin gatu. Waan sagalee koo dhagahuu dhabdeef mucaan kee ija kee arguuf baay'ee rakkachaa turtee dhabdee ilmoo koo guduunfaa koo jettee homaa hin shakkin natti roobus mataa koo muka jala saafaayyoo natti cimes gaaddisa barbaadachaan imaanaa kee galmaan ga'a. Waan gaariif karaa qaxxaamura argitee adaraa mucaa koo isa manaa baateef hin dagatin isa ati naan jettee santu ija koo duraa waan jiruuf guyyaa tokko illee jecha afaan kee keessaa ba'u hin sharafu. Rakkinna dhiisee utuun boollatti gadi darbamee ani tokkichi kee isa manaa ba'eef kadhatti buusu abshir harmee koo. Ani ganamaaf galgalaa halkanii fi guyyaa sin wannan yaaduuf wannan manaa ba'eef homaa tokkollee garaa koo hin hiru. Abbaan koo imaanaa sitti waan kenneef imaanaa abbaa kootuuttu si harka jira. Anis imaanaa sanaadha. Isatti asiin naga'uuf jettee qoraan gogaa dugdatti baattee bishaan tabba guddaa ba'uuf nama dhiibu sana dafqa keessa akka dhiigaa facaasaa dadhabbii kee jabina koo keessaan ilaalaa isa ati naaf taate hin dagadhu. Oolmaa kee baasuudhaaf jechoota ani dubbadhu waan madaaleefan haasa'aa miti. Garaan koo wannuma yaade dubbatee aara galfatuufan dubbadhe. Hanga fedhe turus gaaf tokko dadhabbii keetiif baasii baasuu deebisuuf hamma danda'e garaa kee ciibsuudhaaf nama hanquu akkan hin taane irra deebi'een waadaa siif gala. Tabbi guddaan ana dura dhaabbatee akka hin darbineef ana dhoowwus gatii kanfaluun narra jiru hundumaa kanfalee aaraan si galfachiisa. Karaan koo maqaa baay'atus gaaf tokko lafa yaadeen nan ga'a. Naga naaf ta'i umrii naaf dheeradhu hamtuun kee galaanni haa nyaatu. Tokkicha kee yuunivarsiitii Maqalee irraa waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa obboleewwan koo. Hordoftootaa fi jaallattootaa chaanalaa Sulxeemaan aappii taatanii fi warroonni haaraa taatanii gama chaanala Sulxeemaan aappii dhufaa jirtan weelkaam anaa dhufu jecha sabiskiraayib gochuudhaan qaqqaalii maatiiwwan chaanala Sulxeemaan aappiitti dabalamaa.